Akkam jirtu kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota biiftuu Oroo bakkuma jirtanitti nageenyi kenna kan kabajaatiif kan jaalalaa isin haa ga'u isiniin jenna ittaan suraan oduu isaa kanaa qabannee dhiyaannee jirra hanga dhuma sagantaa kanaatti nu wajji turaan affeerraa kenna kun biiftuu Oroodha keessan jajjabeeffadhaa laayikii sheer godhuu hin dagatina. Kallattimaan gara mata duree oduu amma qabadhetti yeroo isin dabarsu oduun jalqabaa oduu oolmaa Oromiyaati oduu oolmaa Oromiyaattiin loltoota mootummaatiif waraana bilisummaa Oromoo gidduutti guyyaa kaleessatii fi guyyaa har'aa giddugala Oromiyaa lixa shaggar aanaalee garaagaraa keessatti cimee itti fufee jira. Lola kanarratti waraanni bilisummaa Oromoo injifannoo gurguddaa argadhe jedhee jira guutuu isaa isiniin kenna. Gama mootummaatii hoo maaltu jedhame kan jedhus qabannee jirra. Oduu biyya alaatti lolli baha giddu galeessatti qindoomina Ameerikaatii fi Israa'eliin Iraan irratti jalqabame torbaan sadaffaa isaa fixee torbaan afuraffaa isaa seenee jira haala baay'ee yaaddeessaa fi hammaataa irra gahulleen gabaafamaa jira guutuu isaa qabadhee jira isin biraan gaha. Amma oduu bal'inaan lolli loltoota mootummaatiif waraana bilisummaa Oromoo gidduutti guyyaa kaleessatii fi guyyaa har'aa giddugala Oromiyaa lixa shaggar aanaalee garaagaraa keessatti haala baay'ee adda ta'een gaggeeffame jedhamee jira. Aanaalee garaagaraa keessatti lola loltoota mootummaa waliin gaggeesse irratti waraanni bilisummaa Oromoo loltoota mootummaa hedduu hojiin ala taasisee meeshaalee waraanaa hedduu irraa booji'uu fi akkasumas mooraalee waraana mootummaa hedduu hojiin ala taasisu beeksisee jira. Lola aanota hedduu keessatti gaggeeffame irratti yoo xiqqaate aanota 5 keessatti gaggeeffame irratti loltoota mootummaa 100 ol booji'uu waraanni bilisummaa Oromoo beeksisee jira. Gama mootummaatii lola gaggeeffamaa jiru kana irratti ibsi kenname jiraatu baatus miidiyaaleen mootummaa tokko akka gabaasanitti lola gaggeeffame irratti loltoota waraana bilisummaa Oromoo hedduu booji'aman jechuudhaan gabaasanii jiru. Qabatamaan garuu ragaan mul'ate hin jiru. Guutuu isaa akka itti aanu kanatti isiniif qabannee jirra. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddugala Oromiyaa tarkaanfii lixa shaggar aanaalee garaagaraa keessatti fudhateen injifannoo argate. Irree fi gaachanni uummata Oromoo obbo zoonii giddugala Oromiyaa lixa shaggar aanaa jalduu keessatti buufata waraana bilchiginnaa irratti tarkaanfii fudhateen injifannoo boonsaa gonfate. Tarkaanfii kana lixa shaggar aanaa jalduu buufata waraana bilchiginnaa ganda iddoo baddeessaa magaalaa Musii fi Aroo Qaqallii magaalaa Dafinee jedhamutti itti seenuun keessaa gugsee baasee jira. Waraanni murra bilchiginnaa kun yeroo dheeraaf aanaa jalduu ganda iddoo baddeessaa fi magaalaa Musii fi Aroo Qaqallii magaalaa Dafinee jedhamu keessa buufata godhattee taa'aa turte. Yeroo dheeraaf manneen barnootaa manneen yaalaa keessa buufata godhattee uummata dararaa akka turte beekamee jira. Kana irraa ka'uun obbo zoonii giddugala Oromiyaa kaleessa bitootessa 21 bara 2026 ganama moonaa ishiitti itti seenuun buufata waraanaa murra bilchiginnaa 2 keessa gugsee baasee jira. Lola kana keessatti bulchaan ganda Aroo Qaqallii adabbii du'aan adabamee jira. Kana malees humna waraanaa murra bilchiginnaa irraa nama 8 ajjeesuun jaammoo madoo jajjabaan madeessee jira. Gama meeshaatiin qawwee akamaa 5 hidhannoo guutuu waliin dugda diinaa irraa hiikuun galii moonaa qabsoo bilisummaa Oromoo taasisee jira. Obbo zoonii giddugala Oromiyaa tarkaanfii kana itti fufuun lixa shaggar aanaa ilfataa ganda hambaltaa godeetti jedhamu keessatti tarkaanfii fudhateen injifannoo argate. Obbo zoonii giddugala Oromiyaa tarkaanfii kanaan waraana murra bilchiginnaa Abiyyi Ahmadiin hoogganamtu buufata waraanaa isheen ganda hambaltaa godeetti keessaa qabdu keessaa gugsee baasee jira. Tarkaanfii kanaan waraana murra bilchiginnaa irraa nama 17 ajjeesuun nama 11 immoo madeessee 2 immoo jira harkaan qabee jira. Gama meeshaatiin qawwee akamaa 2 hidhannoo guutuu waliin dugda diinaa irraa hiikuun galii moonaa qabsoo bilisummaa Oromoo taasisee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddugala Oromiyaa tarkaanfii lixa shaggar aanaa jalduu fi aanaa ilfataa keessatti fudhate kanaan waraana murra bilchiginnaa kana waliigala 25 ajjeesuun 17 madeessee jira. Kana malee nama 2 jira harkaan qabee jira. Gama meeshaatiin waliigala qawwee akamaa 7 hidhannoo guutuu waliin dugda diinaa irraa hiikuun galii moonaa qabsoo bilisummaa Oromoo taasisee jira. Akkasuma aanota kana lamaan keessa magaalaa 3 fi gandoota baadiyyaa 3 keessa diina buqqisuun dhuunfatee jira. Irree fi gaachanni saba Oromoo obbo zoonii giddugala Oromiyaa lixa shaggar aanaa aadaa bargaa fi meettaa roobii keessatti tarkaanfii waraana faashistii Abiyyi Ahmadiin hoogganamtu irratti fudhateen injifannoo argate. Abdii saba Oromoo obbo zoonii giddugala Oromiyaa tarkaanfii lixa shaggar aanaa aadaa bargaa ganda ulaa goraa jedhamu keessatti fudhateen diina du'aan madoon adabee meeshaa irraa hiike. Tarkaanfii kanaan waraana murra bilchiginnaa irraa nama 32 yoo ajjeesu nama 28 madeessee 11 jira harkaan qabee jira. Gama meeshaatiin qawwee akamaa 21
tokko saakaasaa afur zuu 23 qoorsa baagii tokko qophiilee waraanaa garaagaraa hidhannoo hedduu fi dookumantii gola diinaa irraa hiikuun galii moonaa qabsoo bilisummaa Oromoo taasisee jira. Kana malee konkolaataa waraanaa ooraalii tokkoo fi paatiroolii tokko irraa fuudhuun hojiin ala godhee jira. Obbo Zoonii Giddugala Oromiyaa tarkaanfii kana itti fufuun lixa shaggar aanaa meettaa roobii ganda faallee jedhamu keessatti waraana murna bilisiginnaa Abiyyi Ahmadiin hoogganamtu cafaqee gugse. Tarkaanfii kanaan waraana murna bilisiginnaa irraa nama 16 yoo ajjeesu 9 ammoo madeessee 4 jira harkaan qabee jira. Gama meeshaatiin qawwee akamaa 13 hidhannoo guutuu waliin dugda diinaa irraa hiikuun galii moonaa qabsoo bilisummaa Oromoo taasisee jira. Irree fi gaachanni uummata Oromoo tarkaanfii kana itti jabeessuun lixa shaggar aanaa meettaa roobii magaalaa laga roobii jedhamu keessatti tarkaanfii fudhate buufata waraana bilisiginnaa 2 keessa gugsee baasee jira. Waraanni murna bilisiginnaa kun yeroo dheeraa magaalaa laga roobii waajjira bulchiisa magaalaa laga roobii fi waldaa Biraana Wangeelii jedhamu keessa buufattee uummata dararaa akka turte ni beekama. Irree fi gaachanni uummata Oromoo gumaa uummata Oromoo baasuuf kaleessa bitootessa 21 bara 2026 ganama kaambitti itti seenuun guyyaa dhaloota ishii abaarsisaa oole. Kaambii kana keessa gugsee baasuun magaalaa laga roobii guutumaan guututti dhuunfate. Tarkaanfii kana waraana murna bilisiginnaa irraa nama 58 ajjeesuun nama 40 ol madeessee nama 22 harkaan qabee jira. Gama meeshaatiin qawwee akaamaa 28 saakaasaa 10 sinaayipara tokko hidhannoo guutuu waliin dugda diinaa irraa hiikuun galii moonaa qabsoo bilisummaa Oromoo taasisee jira. Obbo Zoonii Giddugala Oromiyaa tarkaanfii qindaa'aa lixa shaggar aanaa aadaa bargaa fi meettaa roobitti fudhate kanaan walii nama 106 adabbii du'aan adabee jira. Kana malee nama 77 madeessuun 37 ammoo harkaan qabee jira. Gama meeshaatiin waliigala qawwee akamaa 62 sinaayipara tokko hedduu qophiilee waraanaa garaagaraa dugda diinaa irraa hiikuun galii moonaa qabsoo bilisummaa Oromoo taasisee jira. Tarkaanfii kanaan murni bilisiginnaa lixa shaggar shororkaa guddaa keessa akka gale beekame. Obbo Zoonii Giddugala Oromiyaa gama isaatiin tarkaanfiin murna bilisiginnaa irratti fudhannu cimee itti fufaa jedhe. Walumaa galatti akka gabaasni nu dhaqqabe ibsutti lola guyyaa kaleessatii fi guyyaa har'aa giddugala Oromiyaa lixa shaggar aanaalee garaagaraa keessatti gaggeeffame irratti waraanni bilisummaa Oromoo loltoota mootummaa 200 ol kana jechuun 100 ol addunyaa kanarraa godaansuun 100 olis madeessuun kan booji'es hedduu ta'uu akkasumas meeshaalee hedduu kan booji'e xiqqaa hanga guddaatti zuu 23 dabalatee jechuudha. Konkolaattota hedduus humnoota mootummaa irraa fuudhuudhaan lola guyyaa tokko qofaan humnoota mootummaa hedduu hojiin ala taasisee meeshaalee hedduu irraa hiikkate kasaaraa guddaa kan humna namaatii fi kan meeshaa waraanaa mootummaa irratti dhaqqabsiisuu waraanni bilisummaa Oromoo beeksisee jira. Lola gaggeeffame kanaan wal qabate gama mootummaatti odeeffannoon nun geenne yookaan immoo wanti jedhame hin jiru. Odeeffannoo argachuu yaallee turre hin arganne. Yeroo odeeffannoo argannetti kan isin geennu ta'a. Ta'ullee miidiyaaleen mootummaa tokko lola gaggeeffame kana irratti loltoonni waraana bilisummaa Oromoo hedduun booji'aman jechuudhaan gabaasanii jiru. Garuu loltoota booji'aman qabatamaan wanti argisiisan hin jiru. Oduu biyya alaatiin lolli baha giddu galeessatti qindoomina Ameerikaatii fi Israa'eliin Iraan irratti jalqabame kallattii isaa waan jijjiirate fakkaata. Sadarkaa hammaataa irra waan dhaqqabees fakkaata. Erga Israa'elii fi Ameerikaan buufata nikuleeraa Iraan Naataanzaa irratti haleellaa raawwatanii booda Iraanis deebii kenniteen buufata nikuleeraa Israa'el irratti haleellaa raawwattee jirti. Kibba Israa'el gammoojjii Diimoonatti kan argamu buufata nikuleeraa Israa'el irratti Iraan haleellaa raawwatteen miidhaa guddaa dhaqqabsiifte jedhamee jira. Halkan guutuu misaa'eloota gurguddaa gara Israa'elitti darbatuudhaan bakkoota lamatti haleellaa raawwatteen miidhaa namoota irratti akka dhaqqabsiifte odeeffannoon maddeen garaagaraa irraa ba'an ibsanii jiru. Aangaa'onni Israa'el ol'aanoon bakkoota haleellaan irratti raawwatame daawwachuudhaan haleellaan kalee galgala Israa'el irratti raawwatame haleellawwan hanga har'aa raawwataman irraa adda jedhee jira. Baay'ee cimaa ta'uu ibsee jira. Miidhaa guddaas dhaqqabsiisuu ibsanii jiru. Akka maddeen odeeffannoo garaagaraa gabaasanitti haleellaa kaleessa galgala Israa'el irratti raawwatameen namoonni hanga 100 ta'an kan madaa'an ta'uu fi namoonni hedduunis lubbuu dhabuun gabaafamee jira. Walumaa galatti lolli baha giddu galeessatti torbaan 3 dura dhoohe torbaan 4ffaa isaa seenee jira. Kasaaraa fi miidhaa guddaa dhaqqabsiisee jira. Haala amma jiruun sadarkaa hammaataa irra ga'uun kan himamaa jiru yoo ta'u kan kana booda ammoo kallattii jijjiirachuun gara lola nikuleeraatti ce'uun addunyaa tanaaf yaaddoo ta'uu danda'a jedhamee jira. Kaleessa Ameerikaan akeekkachiisa cimaa Iraaniif dabarsitee jirti. Sa'aatii 48 keessatti hulaa Hormuz yoo hin banne tarkaanfiin irratti fudhatamu yookaan sirratti fudhatamu akkaan laalisaadha jechuudhaan akeekkachiisee jira.
Tarkaanfiin fudhatamus maddeen anniisaa biyyattiin qabdu irratti akka ta'e kan eere akeekkachiisni Ameerikaa Iraanis haleellaa Ameerikaan irratti raawwattuuf deebiin kennitu akkaan laaleessaa ta'uu akeekkachiiftee jirti. Doonaald Tiraamp immoo haleellaa ni raawwadha jedhe ni raawwatamoo hin raawwatuun waan of dura agarsiisu ta'a. Iraan deebii kenniteen Ameerikaan maddeen anniisaa Iraan irratti haleellaa kan raawwattu yoo ta'u taate anilleen maddeen anniisaa baha giddu galeessaa jiran hunda irratti haleellaa ni raawwadha jettee jirti. Dabalataanis har'a akka beeksiftetti Iraan yoo Ameerikaan haleellaa kan irratti raawwattu taate hulaa Hormuz irra deebi'uun guutumaan guututti nan cufa jettee jirti. Itti dabaluunis Iraan Ameerikaan dinagdee Iraan dadhabsiisuudhaaf tarkaanfiin isiin fudhattu kamiyyuu yookaan yaaliin isiin taasiftu kamiyyuu waan keessaa hin baane keessatti kan nu geessu ta'a. Haala baha giddu galeessaa guutumaan guututti rakkoo keessaa bahuu hin dandeenye keessatti kan galchu jedhanii jiru. Gama biraatiin immoo haleellaa kaleessa galgala Iraan Israa'el irratti raawwatteen Israa'el rifatuudhaan UN gargaarsa gaafatuun dhagahamee jira. Israa'el akka jettetti Iraan kaleessa galgala haleellaan buufata nukleeraa Dimoonaa irratti raawwatte akkasumas haleellaan misaa'ela manneen jireenyaa siviilota irratti raawwatame seeraan ala jettee jirti. Akkasumas haleellaa buufata waraanaa naannawa kanatti argamu irratti haleellaa raawwatameen loltoonni Israa'el hedduun ajjeefamuun kan isii rifachiise Israa'el miidhaa dhaqqabee fi gargaarsa dhaabbata mootummoota gamtoomaniitiif waamicha taasiftee jirti. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii UN gargaarsa hatattamaa akka taasisuuf kan gaafatte yoo ta'u, haleellaan Iraan kaleessa galgala Israa'el irratti raawwatte kun kan walabummaa fi akkasumas nageenya biyya kanaa sarbu jechuudhaan himattee jirti. Akkasumas haleellaan Iraan raawwatte kun miidhaa cimaa kan namoomatii fi kan biroollee kan dhaqqabsiise ta'uu ibsuudhaan dhaabbanni mootummoota gamtoomanii tarkaanfii akka irratti fudhatu waamicha taasiftee jirti. Waamichi Israa'el amma taasifte kun immoo yaada wal makaa kaasee jira. Israa'el waan hojjatte dagattee waamicha taasisuun kun ajaa'iba kan jedhanis jiru. Inni kunis bara 2024 Israa'el Libaanosii fi Gaazaatti yeroo lola gaggeessaa turteetti tuffiidhaan guutamuudhaan waajjira dhaabbata mootummoota gamtoomanii kan UN irratti haleellaa raawwattee ture. Akkasumas lola gaggeessaa turte irratti waliigaltee dhaabbata mootummoota gamtoomanii yookaan immoo chaartara UN cabsitee ture. Israa'elin yeroo sanitti eenyu waan godhaan seera dhaabbata mootummoota gamtoomanii cabsite har'a akkamitti gargaarsa dhaabbata mootummoota gamtoomanii gaafatti jechuudhaan gaafiin ka'ee jira. Yaadni gama biraa immoo Iraan irraa kan maddeedha. Qacceen ofumaa garaftee ofii iyyiti akkuma jedhan dursanii haleellaa raawwatanii yoo haleelaman immoo iyyuun maaliif kan jedhudha. Iraan haleellaa hin raawwanne haleellaa kan raawwatte Israa'el haleellaa Israa'el raawwatteef immoo deebii kennuun dirqama. Haaluma kanaan haleellaa isii raawwatteef deebii kennine. Israa'el yeroo haleellaa biyya tokko irratti raawwattu walabummaan kan hin cabne yeroo haleellaan isaan irratti raawwatamu immoo walabummaan biyyaa cabu inni maali jettee gaafattee jirti. Iraan oduu gama biraatiin immoo uummanni Israa'el lola deemaa jiru kana mormuudhaan mormii gaggeessaa jiraachuun dhagahamee jira. Haleellaan kaleessa galgala Iraan Israa'el irratti raawwatte akkaan hamaa ta'u muummichi ministeera biyyattii Benjaamin Netaniyaahuun mataa isaatiin amanee jira. Uummanni biyyattillee haleellaa kaleessa galgala Iraan Israa'el irratti raawwatuun miidhaa dhaqqabeen rifaatu keessa galuun beekamee jira. Uummannis ministeera biyyattii kan ta'e Itamaar Ben Gaviir nama jedhamu irratti yeroo inni namoota madaa'an gaafatuuf hospitaala dhaqetti uummanni naannichaatii fi gaazexeessitoonni haala hin eeggamne mormii irratti gaggeessan jedhamee jira. Jiraattonni ministeericha irratti iyyuudhaan maal gochuu dhufte du'a malee maan nuuf fiddan lola ofirraa ittisuu hin dandeenye keessa maaltu isin seensise samii teenna dirree tapha misaa'ilaa taasiftanii jirtu meetii ayrandoom meetii humni ittisaa Israa'el jechuudhaan itti iyyuudhaan mormii irratti dhageessisan jedhamee jira. Mormiin har'a jalqabe kun immoo keessa kan ture akka ta'ee fi ammas haala adda ta'een dhoofuu danda'a jechuudhaan shakkii uumee jira. Kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota Biiftuu Oroo oduun ammaaf qabadhe kana hanga ammaa kana guutuu oduu wajjin isin wajjin kan ture ani Bariisoo Ganamooti. Hanga yeroo itti aanutti deebinee wal agarrutti nageenyi Rabbi isiniif haa baay'atu. Nagatti nu turaan hawwii kennaa hanga deebinee wal agarrutti nagatti nu turaa.